Wallaahi, wallaahi, wallaahi isinin jedha. Oromoo ijoollee, dhaggeeffadhaa. Gifterii tokko kanan dhowwu yoo jiraate taphaa baluun dhaqe Dasii irraa kaasee jechuudha. Dasii jirta, Dasii jirta, Maarkos jirta, Heelaan jirta, Mollaa jirta, Fatiyaa. Wanti yaa jirta, warra gifterii naa kennu jiraara. Diipaa ol jirta, Abdii Sabaa jirta, gifteroonni koo jirtu mimee warri jirtan, warri abaaboo naa kennitanii beektan, abaaboo tokko naa kennitanii beektan jirtu. Ishoo Mollaayit kunooti, wanti yaa kunooti. Yoonan tapha lamaa nama tokko naqinaa jennaan taphuu diddan hoolaadhasi. An tapha nama tokko hin naqinaa hunsiniin jennaan ooltan isin hoolaadha, namaa miti. Akkamitti borsaa keessa itti ajajaa? Akka lafaa naan jette sagateen hundi. Isa nurraa dhawwe naan jedhu. Yoo giftii haga eegan hin arganne mubaartu nurraa dhawwe, giftaroota narraa dhawwe jibbaadhaan hin jedhama. Uummata biyya qaroome keessa jiruuni gowwaa jechuudha. Giftaroota salphisuudha. Wallaahi giftaroota kabaja dhabuudha. Nama narraa dhorke. Giftaroota nama narraa giftarri, giftara jechuun jaamaa jechuu miti, miskiina malee. Giftara jechuun wallaalaa jechuu miti, jarana gowwaa jechuu miti, gowwaa seetan isin. Giftaroota jechuun gowwaatti fudhattan. Gowwummaa miti, akka mataan kee gadi hin jenneef maallaqa shaa godhee borsaa isaa keessaa baasee. Okay? Giftara kana gowwaan seenaa borsaa isaa keessaa shat godheeyyi akka mataan kee gadi hin jenne tak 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 godhee leenca sii gadhiise malee gowwaa ta'e miti. Faara. Akkamitti namni dhowwa giftara? Giftarumti namaan dhowwamu hin naqin jennaan Fatihaa jala namni natti dhiyaatu jiru. Fatiyaan gameii namaan naqin yoon jennaan, an Fatiyaadhaan fatuu gameii namaan naqin, wanti gameii namaan naqin yoon jennaan oolan, jarri hoolaadha malee an Fatiyaa miti, kun hoolaa jedhamti malee. Akkamittan lolkaan gorsaasii? Ajaa'iba! Bakka taphee lamaan taphattaa yoo Rabbi si milkeesse akka Mubaarik doolaara kumaatamaan fidee sitti roobsa. Du'aayii qabda waan ta'eef sitti roobsa. Dhageessaa obboleessa. Oromootti hin hirkatin. Sabatti hin hirkatin. Dhageessaa. Rabbii keetti hirkadhu. Hirkoon kee Rabbiin haa ta'u. Namni si jalaa nama. Wallaahi namatti hin hirkatin. Rabbii keetti hirkadhu. Tawakkaltu alallah jedhi. Dhageesse, tawakkaltu alallah jedhi. Disdembar ammas jala deemee kolfu. Disdembar as jala deemee kolfu, amma wanaa kan topii irraan kaane. Topii irraan kaane, Dasii namni topiidhaa kaasuun dhabame. Desdembariin namni topii koo mana kooti irraa kaasuun dhabame hin amantu. Heeraantu jala dhufte. Fatihaa, Heeraan jala dhufanii jiru. Amma wanaa giftii naa kennamaa jira. Dasii bootaadhaan sochoonu. Desdembarii eessattan beekaan? An biyya isaan beekuan. Wallaahi wabillaahi Wallagga ta'e, Shawaa ta'e, Arsii ta'e hin beekuan. Giftara tokkoon biyya jalaan beeku. Fatihaa biyya siin beekuan. Waan xiyyaa biyya siin beekuan. Isinii galee waan gaarii hojjedhu. Qulqulluu garaa kee keessa. Garaa kee keessa waan gaarii hojjedhu. Dasdee barama muba'ee naan jedhe. Galatoomi, isin jaalladhaa naan jedhe. Maaliif hin jedheni. Waan uummata gargaartuuf wanti gargaara naan jedhe. Jaallatee miti, funyaan qabameetu. Miskiinotatiyyuu yaa Rabbi jedhe. Yaa Rabbi, mucaa kanaa rizqii bali jedhanii du'aayii kadhatu. Yeroo dhufan asitti gammadanii deeman. Okay. Meeqa kaleen fayyi. Yeroo dhufan asitti yaa Rabbi jedhanii qalbii jalaatiin du'aayii kadhatan, du'aayiin jalaan lafan bu'u. Lafee irra bu'a, dhaqee Dasii irra bu'e. Dasii Rabbi naa fide. Wanti yaa Rabbi naa fide. Fatiyaa Rabbi naa fide. Hunduma Rabbi fida. Obboleewwan koo, haasaa waliin hin dhayina. Tasa dhabamuuf jirtu. Wallaahi. Wallaahi an yaa Rabbi jedha. Akka dhuftee dhuftee na tuqxee jabbii gemmootti buute yookiin immoo jabbii girgiddaatti buute taata. Na amani. Heeraanii nan barbaadee fide an. 100,000 meeqa naa kennitee jirtu. Fatihaa barbaadee fide an. Barbaadee fidne, Rabbuma fide, kalas. Garaa qulqulluudhaan hawaasa keetii nama ilma namaa hundaa rakkadhe jennaan waan dandeessu godhi. Waa biraan hin galin. Kanaaf kana booddee barbarree dibadhee, qaaraa dibadhee tapha beellamaa nama tokko hin deemu. Warri tapha beellamaatiif diqqa Mubaarak dhufe hila gastiirran seenu, tapha beellamaan naqu, viidiyoo maxxansu, viidiyoo waraabu, nama isinii barbaadu, waa hunda godhu, tapha beellamaan hin laallatu. Wanta isinii godhu maa inni? Waa lama keessaa tokko. Kana booddee leenca koo miti. Obboleessu haraama leenci koo jedhe Fuwaaddi. Prime Minister Fuwaad akka jedhe qabata beellama qabatu. Fuwaad kun nama jabaadha. Rabbii sodaadhu jedhe. Maal qosii fi Fuwaad hin dhufinaan jedhani. Kuno. Dhageesse akkana ta'e sii fide. Intallan Abdussee wajjin taphachiise. Kaleessa malee hin gadde televizyiin biratti. Tapha 8 nama hojiifte. Sanuu mana sii dhaqee jennaan maxxaa naan jette. Mana koo jooyin hin godhin naan jette. Wallaahi wa billaahi jette akkanatti. Bicuu tokko jette nama faallaa kootii wajjin taphatu kana booddee abaaboo kennitee jennaan sin barsiisa naan jette. Intalli faandoo jechuudha. Tapha 8 1 2 jettee tapha Idris 8 adabamuu manna tapha biraa dhibbaa adabamuu wayya. Qaaraan na nyaachifte. Abdusseen taphate keessaa galee salaamu alaikum jedhe. Anoo wareegaman kafale kaleessa guyyaa lamaan dura. Hafuura natti fidde argiteettu miti. Hafuura natti tapha 8 guutuu teessee na qaxaqqaxxe. Utuun taphatin maal abbaa keetii naa gootee beektaati. Erga taphattee kumaatamaan walitti qabattee immoo maal abbaa keetii naa gootee beektaati. Hin jiru taphni beellamaa. Ijoollee koo dhaggeeffadha, ijoolleen biyya Arabaa isintu hojiirra oolcha haasaa koo. Tapha beellamaa nama tokkoon dhaqu kana booddee. Gastiirra dhaqeen taa'u. Viidiyoon maxxansu hin beeksisu hin himu. Ifaan ifattan hime laal. Yoo Rabbi jedhe immoo tapha beellamaa dhiyeenyatti ji'a tokkoffaa keessa tapha beellamaa sana caalu giiftaroonni naa qopheessaniiru ammas. Another mardoo. Liqaambaroota guguddoo TikTokii irratti beekamanuun taphni beellamaa naa qophaa'eera ammas. Allah! Yaa Rabbi gooftaa koo, eessa koo dhaqa? Denver in the house. Liqaambar dasiidhaan kan durfamu, jiila liqaambar dasiitiin kan durfamu taphni beellamaa ji'a tokkoffaa keessa naa qophaa'eera. Wallaahi dhugaan isiniin jedhaara. Wallaahi waan tiyyaan kun dhufti. Moollaa itin dhufti. Hundi dhufa, ijoollee biyya arabaa leenca qopheeffannee dhufne. Taphadhu moo dhiisu? Dasii koo hin taphadhu, sorry ishee. Galatoomaa naa yaaduu keessaniif. Hedduun sin jaalladha. An nama akkanaati. Nafsiyyaa koo mo'adha. Kan duraa taphadhesi. Kan duraa taphadhesi. Ittiin ani ijoollee Liibiyaa keessaa baasee. Haqan qaba. Taphachuu haqan qaba. Deddeebisee waggaa waggaan taphachuu haqan qaba. Suma dhuguma. Garuu hin taphadhu. Galatooma. Ulfaadhaa. Naa jiraadhaa. Wallaahi akkasii na jaallattan nan beeka. Mataarra na jirtu, ijoolleen biyya arabaatu sii jirra jedhani. Kanaaf yeroodhaa fi hin taphadhu dedeebiin koo. Galatoomaa, naa ulfaadhaa. Yeroo gaarii jira, yeroo gaarii naa qabaadhaa. Giiftaroonni warri naa kennanis, warri nama biraa support gootanis, ijuman kaleessa isin laaluun isin laala. Wallaahi wa billaahi ijuman kaleessa isin laaluun isin laala. Garuu Rabbi narratti hin isin. Yaa uummata keenya, namni tapha beellamaa qabate yoo leenca haga inni barbaade yookiin immoo maallaqaa akka inni barbaade hin arganne, eenyu shiira keessaa qaba Mubaarak? Yoon ilma namaatti shiira jiraadhe, yoon ilma namaatti kufiitii yaade, Rabbi ol nan kaase akiraa duniyaa. Yoon ilma namaa tokko naman ittiin wal lole, naman ittiin nagaa miti. Yoon naman ittiin wal lole, gara lafa caala namni gara nama deesse hin jiru biyya lafaa kanarra. Haadha koo tuqxe, badaa badaa badaa. Haadha koo tuqxe kas lafee sila gara laafoo. Haadha koo lafee siirra deeme gara laafoo. Lafee sii gadi baasee facaase gara laafoo. Hammeenya na uufi. Wallaahi bakka dhaqettaa milkaa'u Rabbi isaa milkeessu. Wanni haadha koo naa caalu hin jiru. Wanni haadha koo naa caalu hin jiru. Eenyuun kee namni 100,000 godhu dhiifama naa godhaa, haga haadha kiyyaa naa ga'uu hin dandeessan. Maaluu yoo naa gootan haga haadha koo caala isin hin jaalladhu. Shiira shiira Mubaarak giiftaroota narraa dhorke Mubaarak. Akkamittiin giiftaroota dhorkaa? Akkamittiin giiftaraan hin naqin jedhaa? Obboleessu, wallaahi arrabni koo haa hidhamu. Wallaahi arrabni koo haa hidhamu. Arraba namaa dura hidhama miti. Giiftara tokko ajajuu hin danda'u. Inumaawu giiftarotaan abalu tapha qaba, daarii daariin naanna'a, maaliif na taphachiisa, kottu taphachiise jechuun ajajuu gatiin hin dandeenyeef tapha beellama abalu qabaafanii isaafan giiftii barbaadaa minaamin yookiin immoo daarii daarii dubbadheetan akka namni support abbaa sana godhu barbaada malee giiftaroonni kan na jarri na jaallatanuuf hammeenya namaan haasa'u, yeroo man qabu immoo namaan haasa'uudha. Giiftaroota gorsee narraa dhorge. Namni injifate waa tokkoon haasa'u, bakka injifate miti, giiftii danuu argate, bucuu argate haasa'uudhuma hin qabu malee sila isin taajjabe. Almuhim, jaallatamtootaaf kabajamtoota hordoftoota koo, guyyaa hadhaatii kaasee. Tapha beellamaa abbaa barbaade waan xiyyaa caala qaalii kanaaf hin jiru moderator mana kanaati. Tapha waan xiyyaa iyyuu hin naqu. Dhageessanii, tapha waan xiyyaa iyyuu hin naqu. Ammas immoo waa'ee gifterootaa irratti ammanaayyuu gifteroonni Oromoo kan hin badin, akka hojii keessaniitiin kan block isin hin godhin, kan isin irraa hin badin gaarii jiru. Keessaan deemtanii deemtanii sitti raggattaa waraallee barreeffama keessanii qabaaman barreeffama isin maal abbaa kee hojjettee biraa qabdaati. Yoo mootamtan "An akkanan ta'e, an akkanan ta'e, an akkanan ta'e." Yoo akka sabaatti ta'e, akka sabaatti maal hojjettee beektaati? Doseen laalama. Maal abbaa kee hojjete? Yoo akka sabaatti komachuu barbaadde, gifteroota akka sabaatti maal hojjettee beekta? Mee guyyaa kan mana bantee nama tokko support gochisiifte? Yeroo afaan bantan akka qoonqoo keessa mul'atu, akka ilkaan keessa lakkaa'amuu danda'u beekuu qabdu. Sun ka'ee oo jedhe afaan koo, ilkaan koo lakkaa'amu. Maal jechuudha inni? Abbaan barbaade maallaqa isaa abbaa barbaade kennuu mirga akka qabu isin hubachiisuufanii. Walumaa galatti tapha beellamaa kana booddee wal taphattan dhiifama naa godhaa, isin jaalladha. Maqaa keessanii na miskiina gargaara. Gaafa tapha beellamaa qabatte, fakkeenyaaf Caalaa yoo taphate, tapha beellamaa gaafa taphatte maqaa keetiin miskiina si gargaara. Leenca si kennu gastii qorra galcheen miskiina maallaqa kashii waraqataan amma ergee amma waraqata si fida. Kan Rabbii si caala akiratti mana si ijaara.